Walaloo walaleessaa shaayii naa qabbaneessaa. Hin koofliin. Maali shaayii naa qabbaneessaan takkaan dhageenya walaloo keessatti. Biyya kaa. Hin jirti wallahi. Walaloo walaleessaa shaayii naa qabbaneessaa asuma maqaan kiyya ibsaa jedhama. Kan tiktookii yoo barbaadan goo itti goo itti fayyadama. Akkam nagaa naa qabdu jecha. Qoy walaleessaa wallaahi alasi. Walaloo ajaa'iba qabaa qoy. Oromoo maal deemaa jira? Shaayii qabbaneessaa jechuun maal jechuu? Mafteero. Ayyee. Ayyee. Eeshi. Walaloo walaleessaa shaayii naa qabbaneessaa maqaan kiyya asumaan ibsaa jedhama. Yoo barbaaddan gootti dabala. Walaloo walaleessaa onnee tiyya keessaa gurraan na caqasaa walaloon kiyyallee asumaan xummura. Waanin muka waanin muka qamaleen mee ture walaloo dhiheessee hamileen mee ture. Hamileen meerree? Hamilee maalii? Nuun taane egaa walaloon hamilee jettaa osoo hin eegaliin. Wallaahi ta'ee jira. Maaltu bari guys? Kunoo hin beekne. Guys ilillii. Ililliidhaan wal qarqaaraa maal dalagaa jirtan ilillii afur gara. Irra sini deebi'a. Wanta Walaloo walaleessaa shaayii naa qabbaneessaa ana ibsi shaaggoo tiktaakii irraa. Ati eessa baddee mooditara Walaloo koo walaleessaa onnee tiyya keessaa gurraan na caqasaa walaloon kiyyallee asumaan xumura waanin muka qamaleen mee turee walaloon dhiheesse hamileen mee turee walaloon dhiheesse hamileen walaloo walaleessa Hin adabamne adabbii biraan adabama. Hee maali harki na dhukkube harki na diimatee bakka osoo dha'u. Qarqara yella faamilii wal qarqara. Wayinii amma nu moohu deemaa nan dhiisu yoo na qabe wal qarqara. Nan dhiisu wallaahi. Laa hin siin adabamu yoo nan adabamiin. Wayne, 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 abbaate, abbaate, abbaate. Osoo ati jirtu moomu deema. Ayyee, walaloo ta'e sii deebi. Yalla. Thank you so much. Thank you, Smiko. Walaloo walaleessaa onnee tiyya keessaa gurraan na caqasaa walaloo tiyyallee asumaan xumura. Wal gargaara, wal gargaara. Ee rabbi naa baane. Wal Mana gargaara. keessa miira keessa seena. Wallaahi walaleessaaf seeraan walaleessaaf. Na caqasee ummata isin dhiisi. Waa dhumatu bakka. Qoonni haa dhumatu. Qoonni haa dhumatu. Isin dhiise si walaleessee isin injifadhan beeka. Walaloo walaleessaa onnee tiyya keessaa gurraan na qacasaa na caqasaa walaloon kiyyallee asumaan xumura waanin muka qamaleen mee ture walaloo dhiheesse hamileen mee ture walaloo dhiheesse hamileen. Sitti hin argamu malee keessi koo akka alaa silaa dhugaa jaalala koo naaf hubatta siif gala. Dilbata si jaaladhee wiixata sirraa hin maqu. Qalama jaalala kee muka jibbaan hin haqu. Biqiltuu jaalalaa dhaabee bishaan jibbaa ittiin qorru onnee koo siif jiidhadha. Boonaa safayyuu hin qorru boonnaa safayyuu hin qorru onneen koo jaalala kee qalbiin koo amala kee sammuun koo yaada kee arrabni koo maqaa kee kan dubbise irraa. Harka daa hundi keessanuu hundi keessanuu hundi keessanuu hello. Isin ta'e walaloon? Eh. Naaf hubadhu isa halkaniif guyyaa waa'ee keetiif gubadhu miidhama onnee kootii adaraa naaf hubadhu natti hin tolu gonkumaa na jibbisiisa. Sobeen fakkaachisu waan akkas hin jiru boruu sirraa deemuuf asitti hin dhiyaanne. Adabamii. Hin jennee bar guutuu ko. Simaacha na diddee cakkantee na dabarsitee. 25. Eh? Guutuun jirta geessu. Let's go. Maal si adabama maatii shaatti? Kitaaba. Guutuma guutuma. Guutuma guutuma. Yallaa hojjedhu. 25. 25 hojjedhu. Maal? Shaappii moo? Duujarantee xurumtee? Lammaffaa waan adabu anaatu beeka. Dhiisa amma ka duraa waan ta'eefi. Eshi. Maal rakkoo? Sobeen fakkaachisu waan akka isheen jedhu bor. Rakkoon hin jiru. Waan pushaappii 50 hunda hojjettanii amma maal taataniiti kan 25 akkanatti ih jettan. Hmm? 50. Maal taate naga qabdaa? Nagaumaaf jira. Hmm? Tajaajilli biraatuun kan baadhiidha. Waa meeqa tashakkalni hojjeta. Onneen isin bira taa'aa qaamaan asii yoo hojjetan baay'ee ulfaata. Sanumaa. Adabbiin biraatillee si eeggataa jirti. Rabbi na abaare. Har'a isi har'a atummaan sukkuumi jedhanii dhiisan lafa akkaa. Okay. Siyaa sukkuum dura dur. Akka goote godhiititi. Bicha akka goote godhiititi. Maal goota seeti? Walaloo dhaabbattee waraqaa qabattee akka nama walaleessaa osoo namni dilli tokko si ilaalu jiru walaleessu tokkotti akka taate siirees ta'e ammas hin koofliin walaloo namni waraqaa qabatee walaleessu hin kooflu jechuudha. Ani hin beeku bicha akka goote godhiiti waraqaa qabadhu akka nama waraqaa walaleessi. Tokkoffaa. Lammaffaa qircaa 5, sadaffaa immoo qullubbii 5 bishaan irra dhugda qullubbii san booda. Walaloo walaloo fedhe haa ta'u. Walaloon walaloo na ulfeessu qofa haa ta'u jechuun walaloo ajaa'ibaa ta'uu qaba. Walalee ustiituma ustiituma walaloo hin taane walaleessin maaliif jennaan gaarii miti yaa namni sun dhaggeeffatu. Ishi. Akkanuma walaleessa moo waraqaa qabadha? Waraqaa qabattee dhaabbattee sanuu. Dhaabbattee. Walaloo isaanii walaleessanii jiru ree gisee namni hojii gubbarra dhaabbataniituma walaleessanii. Thank you so much. Rabbi jiraachuu baattee na dabalan. Thank you. Guyyaa kiyyallee yaa Rabbi fidi. Walaloo walaleessi walaloo malee walaleessa walalaa qofatti himee. Walaloo guyyaallee akkana jedhaa maali ibsa namatti oolisa. Maqaan ibsaa jedhama laaltanii asumaan nama raayoo dhiibama malee dhiibama naan godha. Walaloo guyyaa asirratti xumuraa. Dura maqaa keetis ibsiitii akkasitti nagee nu gaafadhu walaleessuun walaloo irra hin godhin. Geemii qabadhu miira keessa jira waan ta'eef. Amma uummata bira jirra baay'ee xiqqoonni na dhaataa. Hamilee hamilee godhaa ka hamilee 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 godhaa guys taatanii keessanaa itti hafuuf. Walaloo walaleessaa shaayii naa qabbaneessaa. Hin koofliin. Maali shaayii qabbaneessaan takkaan dhageenya walaloo keessatti. Biyya kaa. Hin jirti wallahi. Walaloo walaleessaa shaayii naa qabbaneessaa asuma maqaan kiyya ibsaa jedhama kan TikTok yoo barbaadan go itti go itti fayyadama. Akkam nagaa naa qabdu jecha. Qoy walaleessaa wallahi alasi. Walaloo ajaa'iba qabaa qoy. Oromoo maal deemaa jira? Shaayii qabbaneessaa jechuun maal jechuudha? Mafteero. Ayyee. Ayyee. Eeshi. Walaloo walaleessaa shaayinaa qabbaneessaa maqaan kiyya Asumaan Ibsaa jedhama. Yoo barbaaddan gootti dabala. Walaloo walaleessaa onnee tiyya keessaa gurraan na caqasaa walaloon kiyyallee asumaan xummura. Waanin muka qamaleen mee ture walaloo dhiheessee hamileen mee ture. Hamileen meerre? Hamilee maalii? Nuun taane egaa walaloon hamilee jettaa osoo hin eegaliin. Wallaahi ta'ee jira. Maaltu bari guys? Kunoo hin beekne. Guys, ilillii. Ililliidhaan wal qarqaaraa maal dalagaa jirtan ilillii afur gara. Irra sini deebi'a. Waan Walaloo walaleessaa shaayinaa qabbaneessaa ana ibsi shaaggoo TikTokii irraa. Ati eessa baddee mooditara Walaloo koo? walaleessaa onnee tiyya keessaa gurraan na caqasaa walaloon kiyyallee asumaan xumura waanin muka qamaleen mee turee walaloon dhiheesse hamileen mee turee walaloon dhiheesse hamileen walaloo walaleessa. Hin adabamne adabbii biraan adabama. Hee maali harki na dhukkube harki na diimaa ta'e bakka osoo na dha'u. Mee turee. Qarqara yella faamilii wal qarqara. Wayinii amma nu moof deemaa nan dhiisu yoo na qabe wal qarqara. Nan dhiisu wallaahi. Laa siin adabamu yoo nan adabamin. Wayne, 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 abbaate, abbaate, abbaate. Osoo ati jirtu moomu deema. Ayyee, walaloo ta'e sii deebi. Yella. Thank you so much. Thank you, Smiko. Walaloo walaleessaa onnee tiyya keessaa gurraan na caqasaa walaloo tiyyallee asumaan Wal xumura. qarqara, wal qarqara. Ee rabbi naa baane. Wal Mana qarqara. miira keessa seena. Wallaahi walaleessaaf seeraan walaleessaaf. Na caqasee uummata isin dhiisi. Waa dhumatu bakka. Qoonni haa dhumatu. Qoonni haa dhumatu. Isin dhiise si walaleessee isin injifadhan beeka. Walaloo walaleessaa onnee tiyya keessaa gurraan na qacasaa na caqasaa walaloon kiyyallee asumaan xumura waanin muka qamaleen mee ture walaloo dhiheesse hamileen mee ture walaloo dhiheesse hamileen. Sitti hin argamu malee keessi koo akka alaa silaa dhugaa jaalala koo naaf hubatta siif gala. Dilbata si jaaladhee wiixata sirraa hin maqu. Qalama jaalala kee muka jibbaan hin haqu. Biqiltuu jaalalaa dhaabee bishaan jibbaa ittiin qorru onnee koo siif jiidhadha. Boonaa safayyuu hin qorru. Boonnaa safayyuu hin qorru. Onneen koo jaalala kee, qalbiin koo amala kee, sammuun koo yaada kee, arrabni koo maqaa kee kan dubbise irraa. Harka dhaa hundi keessanuu hundi keessanuu hundi keessanuu hello. Isin ta'e walaloon? Eh. Naaf hubadhu isa halkaniif guyyaa waa'ee keetiif gubadhu miidhama onnee kootii adaraa naaf hubadhu. Natti hin tolu gonkumaa na jibbisiisa. Caba koo naaf wallaantee yoomiin boqadhee ciisaa. Yaada keetii yoomiyyuu kan dhiphisee na goolu. Waan irraa taate. Gonkumaa guyyaa sin aarii oolu. Thank you, thank you so much. Sini ta'e bakka heree injifadheera. Heree injifadheera. Heree injifadheera. Heree injifadheera. Dubbiin isaa garaan na dhukkubuu eegalee kunoo. Maali adabbiin kee? Siidaa yaadannoo keetiif keessi kootii dhugarra miilli koo hin dhaabbatu. Si arguudhaaf marmaara. Miidhama koo naaf gari. Utubii na jabeessi jaalalaan na simadhu onnee koo qabbaneessi. Yaa kana caala hin qaxxaamne dhabee uummanni hijibi. Hayyee thank you so much. Galatoomi. Maal qaxxaa'an beektan amma guys? Maaluma nama godhu deemu. Guys hundi keessan. Guys galatooma wallahi hundi keessan guutuu koo. Carcar Follow naaf godhaa. eebbisaa koo. Follow follow godhaan ishii. Dhugaa rabbi nama follow goota warri mana kana. Yallaa ishii na hin amma dabbiin kennaa. Eebbisaa guutuu koo gilaavii si fudhate. Thank you guys. Thank you. Jabaa ladaf. Ol kaasi naan jedha kun maal abbaa keetiif ol kaasa. Maal Akkasin na qabde sanitti achirraa nan kaasin.